Edenii nu baasee bofti lootuu garaa nutti farachiisee du'a bara baraa. Addaamiin gowwoomsee baasennaan jannataa karaa gooftaa Yesus dhalanne lammataa. Isa nu torfine laaqii cubbuu laaqaa dhiigaan nu qulleesse dhufee ilmi waaqaa. Nu fayyisuuf jecha dhufee lafarratti jallootaan reebamee ba'ee fannoorratti unuuf jecha du'us fannoorratti dhiigee garuu du'ee nafne ka'ee waala diige. Inni nuuf of kenne, inni naaf of kenne, inni siif of kenne, inni nuuf of kenne, yaa lammii yaa fira. Yesus keenya moo'ee mirga abbaatti ol ba'ee teessoo abbaa irra jira. Akkuma ol ba'e deebi'ee sin dhufa, warra jallootatti adabbiidhaan dhufa. Ijoollee isaaf garuu gatii laachuuf dhufa. Dhiyaate guyyichi guyyaan dhufa isaati, maaloo dhufee nun dhabiini gooftaan mana isaati. Bara gargar ba'uu dammaga gaabjiisaa kan itti argatu hunduu kan hojiisaa. Dhiyaate guyyichi guyyaa inni dhumaa kan itti raawwatu firdiin nama hundumaa. Wayyoo biyya lafaa akildaamaa dachee dheekkamsi waaqayyoo balleessuuf fajajje. Garuu gamanaa fi gamaa heddummatee iyyi lafa lixaa dhabee yoo watwaatu biyyi abdii kutattanii hin jedhiinaa wayyoo hin bannu hin nyaatamnu nu ilmaa waaqayyoo. Abdiin keenya durii kan ammaaf kan kaataa hin dhufa gooftichi Yesus maranaata. Garuu nam meeqa qophaa'ee eegaa jira laata? Warri ta'uu qaboo fakkeenya namaafi manaajera ta'ee kumaandara ta'ee xafuura amaafi lallabaa faarfataa koreef jaarsi waldaa mandara cubbuurraa arreeda wal sardaa. Akka lallabetti akka faarfatetti jiraachuun ulfaatee nam meeqa badeera daandicharraa kaate. Raajonni bar ammaas kan afaaniin dammaa kan yeroo lallaban fakkaatan Phaawulos hojiin isaanii garuu fakkaate Daabiloos. Nyaanni fooni taanaan raajoo qeeraafuu kee cororsaa malee hin beekan qeeraafuu. Utuu lallabanii Iyesus ni dhufa jechuun isa eegaa qeesooressaa malee hin beekan qeedeegaa. Waldaa waldaatti immoo yoo yaaban waltajjii jedhanii jalqabu sobaan qotuu bajjii yommuu kajeelani waa gobuuf namarraa haleluuyaa kunoo ergaan dhufe ol samii waaqarraa kiisii keessan seenaa qarshii jiru baasaa isiniin kadhadha waan qaddam gabbaasaa kennaa eebbifamaa aarsaan kaffaliinaa abaarsa mana fi tuutaniin galiinaa. Asiitii baatanii akka hin taane idaa warri eebba feetan dafaa qarshii fidaa qarshiin sin eebbisuu fedha waaqni maccaa sinitti ajajeera eebba dachaa dachaa warri 10,000 asirraan hiriiraa warri 5,000 asirraan hiriiraa warri 1,000 harka ofirra kaa'a warri homaa hin qabne hin ka'inaa taa'a jechuun qarshii waaqa haqaaku dalga garuu waaqni maccaa warra homaa hin qabne hiyyeessas ni arga. Akka mana bunaas tooraan hiriirsanii tarchii dhuunfaa banuuf sharaa diriirsanii kun gaafa kamisaa kun gaafa facaasaa sun charchii hambisaa sun charchii badhaasaa bitaa mirgaa hunduu charchiidha yoo laalle kan dhaqnee dhiisnuyyuu waliisaa wallaalle. Gurraachadha jedhu adii akka jirbi sooressumaaf raaju isa abbaa dilbii isa duraa malee konkolaataa biraa balbala keerrattan kunoo argaa jira kaayyoon diinota kee harkaa ganameera eebbi guddaa tokko sitti banameera ameen hin jettuuree ol kaatee dhaabbattee alas ba'uuf jirta xiyyaara yaabbattee an darbeera jedhi an ceera jedhi ol utaalii faarsa garuu 100,000 fidii godhi aarsa. Zayitii dibataa gatii guddaan bitii galiitii firfirsi gola keetti lixii asii bitii fudhuu galii ibsi jaama jedhanii gowwoomsu sooressoota saamaa. Kaan immoo fedhasaaf ol qabee wangeela gara dubaraatti qalbiinsaa qajeela yommuu ijaan argu dubara bareedduu waaqayyo natti hime waa'ee kee waan hedduu dhimma keen ilaala ilaa obboleetti qofaattan sii qadda atafi booddeetti jedhee hambifatee macca danuu geessaa dubbii waaqayyoorraa yaadashii fageessaa yoo booddeetti haftummoo armashii sukkuuma. Wangeelaan daldalaa arrabsiisa uumaa. Wayyoo dhuma isaanii. Wayyoo dhuma isaanii warra akkasii wayyoo. Irraa of eeggadhaa. Irraa of eegganna yaa saba Waaqayyoo. Galatooma.